sadan Waaqayyo tokko. Ameen. Du'aa ka'eera. Ati of dhiigsitee dhiiga kee hin qulqulloofne, harka diinatti kufnee bara meeqa turoofne, dhiiga kee dhangala'een aduun dhugaan uf ba'e, du'aa ka'uu gooftaatiin bagattiis hin ga'e. Cubbuu keenya fudhattee nuuf jettee garafamte, fuula kee bitaan mirgaa diinotaan kabalamte, waada galtee raawwachuuf fannoo irra nuuf baate, guyyaa sadaffaa keettis du'a mo'attee kaate. Ilmaan kan kee tuqanii gaafa si boochisanii, muka si baachisanii gaafa si doorsisanii, iddoo kufnee amnetti dubiroorraa dhalachuun kee numaaf jetteeti gooftaa mootirraa baqachuun kee. Ilmi namaa gabroomee gaafa cubbuudhaan du'e, teessoo kabajaa gatee situ sameerraa bu'e, kabajamuurra jettee gidirfamuu filatte, addunyaa keessa joortee gaariif yaraa simatte. Osoo akka cubbuutti baddeertu lubbuun teenya, cubbuu nuti hojjenneen situ kaffale beenyaa, kan seexanaa taanerraa nuti yeroo sanatti, amma garuu fayyineerraa dhiiga gooftaa kanatti. Cubbuu kootiin coollogee gaafan bakkeetti mugee, ana cubbuu dhoobateef situ hadhooftuu dhuge. Waa'ee cubbuu hojjechuu ana garaana jabeesse, isa kan koo fudhatee situ fannoon of madeesse. Gatii ati kaffalte eenyumtuu naan kaffalle, si'ii malee waaqa koo eenyu gaarii naan malle. Diinni koo bitaaf mirgaan gaafa natti yuukkise, kan gaafa qaraaniyoo dhiiga keetu buqqise. Mana koo fala kootti gaafa diinonni marge, mana koorraa buqqisuuf situma karaa arge. Iddoon kuferraa ka'ee gaafan siin guddadhu, galata kee waaqa koo koodhunarraa fudhadhu. Foon kee naaf mummurtee akkan duune na goote, duutee fayyaa taateef ta'umna du'aatis ni moote. Gandi gandaa gandumaa gandi keenya seexana, yoon lakkaa'e sin fitu gooftaa oolmaa kee kana. Isa hundaa dabarsee abbaa cimaa golgoota, waamamnaanni owwaata situ jiraa dhaloota, jiraachuu dhaloota kee seexanoonni hogganu, sirraa addaan nun baasan yaaduma nu dhoorganu. Galata kee fudhadhu teessoo keetiif yaa ba'u, naa ulfaadhu waaqa koo galanni siif haa ta'u. Yooman jecha kee eega yoom lapheen koo hubata, maqaa kee maqaa caalu yoom danda'ee dubbata, kirkira cubbuu darbee yoom danda'ee dhaabata, osoo akka kootti xiiqaa tana galaafata. Diinuma kee tan ta'e diina sirraa baqatu, karaa jireenya dhiisee dallaa ormaa marfatu, sabanyaa diinota kee dallaa isaanii tan eege, maqaa kee kan ulfaatu akka hin taanettan jeeqe. Isa gaafa jimaataa isa yeroo dhiphinaa, isa fannoo gubbaarraa dubbii yeroo fayyinaa, kan hunduma irraanfadhee fiigee sirraa baqadhe, galata kee awwaaleen abbummaa kee dagadhe. Waadaa nu gidduu jiru isaatiin haa laatte, rakkoo siif hin malle isaatiin haaf baatte. Qulqulluu kee xureessee meeqan cubbuu sukkuume, gochi koo amma ga'ee nattillee gaafi uume. Dhalaata kee tan ta'e diina sitti dheekkamu, seexanan sitti caale isa cubbuun beekamu, isa sirraa fo'ame isa dalagu cubbuu, waa'ee foon kootii malee nan dagadheem kan lubbuu. Warri fooniin nu dhalan hamma kee nuun ga'anii, hedduu nu jaallatanis akka kee nuun ta'anii. Kana mara dagadhee callisee tan silaale, isa maqaa kee danquu gandarras sitti caale. Rakkoo hin lakkaawwamne keessa si ceessanii, gidiraa siif hin malle ganda sireebsisanii, yeroon waa'ee kee arge jecha kees nan tuffadhe, akka keessa koos seenneef gurra duudhaan uffadhe. Jecha kan kee dhaga'uu keessi kiyyamaaf dide, amantaa dhabuu kooti kan rakkoo sitti fide. Hamiifi jettee somnii fi logni firaa, lapheen koo cubbuudhaan marfameetoo jira. Inni cubbuun si faarsumaaf harkasaa sitti kaase, fannifamuun kee sababa santu fannoo irra si baase. Dhiiga kan kee ilaalee maaliif gadduu dadhabe, gabroonfataan namootaa dhiiga keetiin caccabe. Foonni kee sirraa citee halbee malee murame, mataarraa hanga miilaa akka malee duugame. Gaafa fannoorra ol baatu badii kee maal himatte, cubbuu kiyya fudhattee anaaf rakkoo simatte. Diinota koo reebbamtee imimmaan kee roobsite, fannoo irra naaf baatee dhiiga kee coccobsite. Mana cubbuu dhaabbachuuf guyyaa guyyaa nan dhaqe, galata kee si dhokseen bishaanitti gannaqe. Biyya lafaatti dhuftee rakkoodhaan of waxalte, kanaan deebi'uu dinnaan gaabbisa naaf dabalte. Gurra koo duuchuu malee kanaanis hin dhageenye, waan tokko siin fudhanne cubbuurraas gad hin teenye. Jaalataa koon jibbitu ati hundaaf ganama, gara keetti maxxanuuf yoom keessi koo banama, isa gaariin seessine niidhoota balbala koo, silaa ani akka namaa goota galgala koo. Hiyyeessi fi dureessi si biratti qiqquma, cubbuun namaa baay'eenis si biratti xiqquma. Hangam yoo baay'atellee hundumaa namaaf dhiista, kan keessi isaa goggogis humna keetiin ni jiista. Jiraachuu keessi shaggee abbummaa kees nan kaade, ati gaariinaaf malta ani cubbuun sitti yaade. Humni si biraa dhufe seexanoota guggube, maqaa kan kee tuffadhee maaf garaana dhokkube. Dhaloonni bara kanaa akka keeti siin ta'u, akka cubbuu siif dhalan diinuu kan ragaa ba'u. Hundas jechuu kee miti gaariinis keessa jira, baay'een dhaloota ammaa seexanaaf karaa dira. Yaa nama dhaga'ee ilaali fuuldura kee, waaqa keetiif as ba'e xiinxali xummura kee, biyyi lafaanii darba waaqa keetiif dhaabbadhu.
bara dhufaatii keetii gooftaa nu yaadadhu. Galanni Waaqayyoodhaaf, galanni firoodhaaf haa ta'u hanga bara baraatti. Ameen. Waaqa nu du'eef galanni haa ta'u. Ayyaana gaarii.